Waaqayyo isiniif haa ta'u. Maaloo harka keessan sochoosaa milikkita agarsiisaa. Amiin jedhaa fudhadhaa. Nagaan suuqii kam hin jiru. Nagaan biyya kam hin jiru. Nagaan harka Waaqayyoo duwwaarra jira. Maaloo nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ilaa wanti hin jala taa'ee jiru kuni hammaa kaasee maatii keef siif jireenya keef waan murteessu qaba. Maqaa eenyuutu hin taane maqaa Waaqayyoo hojii gurguddaa akka hojjetu nan amana. Kanaaf sagaleen isinii hiruu barbaade mata duree akka jedhu isiniif laadha. Waaqayyoo siif farada. Mootota isa duraa boqonnaa 3:16 kaafne ilaalla. Kutaa macaafa qulqulluu kana keessatti wanta bal'aa arguu dandeenya. Firoota koo mee xiqqoo hin dhagaa. Amma Waaqayyo keessa koo bulche waa isiniif hiruu barbaada. Amantanii na dhaggeeffachaa jirtu taanaan akkuma faarfannaa 23 keessatti dubbatame san Waaqayyo maqaa isaatiif jedhee si gargaara jedha. Maqaa isaatiif jedheedha. Har'ayyuu dandeettii keenyaaf cimina keenyaan otoo hin taane beekumsa keenyaan otoo hin taane dandeettii isaatiin cimina isaatiin Waaqayyo nuu lolu jedhasi, Waaqayyo nuu tumseerasi, Waaqayyo nuu dubbateerasi. Haleluuyaa. Waaqayyo galgala kana keessa ergaa tokko si qaba. Waaqayyo ammaa kaasee si farada. Ya nama dhugaa dhabdee, ya nama gumaan kee badee, ya nama dhugaa baattee dhokattee, ya nama dhugaa baattee awwaalamtee, Waaqayyo ammaa kaasee si faraduu jalqaba. Namatti mattu dhabdee, firatti mattu dhabdee, waan lamatu jira. Kan faradamuufis jira, kan itti faradamus jira. Yesuus Kiristoos guddaadha. Haleluuyaa. Kutaa macaafa qulqulluu kana keessatti Waaqayyotu Daawititti dubbataa ture. Yaa Daawit si caala mana koo kan ijaaru, si caala mana koo kan qulqulleessu, si caala mana koof kan yaadu, si caala mana koof kan dhaabbatu naman qabadhee Waaqayyotti dubbataa ture Daawititti. Innis gaaf tokkoon dhalate Salamoon. Gaafa imaanan abbaasaa harka ture sun Salamoonitti darbu Salamoon biriin kadhanne, Salamoon mana kadhanne, Salamoon konkolaataan kadhanne, Salamoon firan kadhanne, Salamoon ogummaa hubannaa kadhate. Maannaan sabni kun saba baay'ina isaarraan kan ka'e lakkaa'amuu hin dandeenyedha. Beekaa keessa jira jedhe. Cimaa keessa jira jedhe. Namoota barnootaan ogummaa hubannaa sirraa barbaada Waaqayyo jedhee kadhate. Achi sana booddee Waaqayyo akka jedhe kadhanni kee garaa koo gammachiiseedha. Yaa fira koo waa tokko sitti maal dhagala. Tajaajilli kee Waaqayyoon gammachiiseera. Deemsi kee Waaqayyoon gammachiiseera. Kadhanni kee garaa koo gammachiiseera Waaqayyo. Eenyu gammachiisuuf deemaa jirta laata? Waaqayyo hin farada. Dhugaa dhabeef hin farada. Haadha hiyyeessaaf hin farada. Ijoollee abbaaf haadha hin qabneef hin farada. Yaa nama dhugaan kee jallate, yaa nama dhugaan kee dhabe. Waaqayyo ammaa kaasee sii faraduu jalqaba. Safaaniyaa boqonnaa 3:15 Waaqayyo sitti faradame sana sirraa kaaseera. Diinota kee sirraa deebiseera. Ati si'achi waan ta'amaa hin sodaattu jedha. Waaqayyo hin farada. Waan barbaadde hojjedhu har'a. Waan barbaadde raawwadhu har'a. Maqaa namaa balleessi har'a. Maqaa biyyaas balleessi har'a. Maqaa tajaajiltootaas balleessi har'a. Waan barbaadde facaasi. Boru waan facaafte haamuun kee waan hin hafneef. Kiristoos faraduuf waan dhufuuf. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22:12 yoo ilaaltan ani dafee nan dhufa gatii nama hundumaa adduma addaan fideen dhufa jedhe Yesuus. Ana alfaadha, Omeegaadha, isa jalqabaadha, isa xumuraadha, barri nan jijjiiru nan dhufa. Hin dhufa Yesuus. Kutaa macaafa qulqulluu kana keessatti dubartoota lamatu ejjitoota lamaa jedha macaafni qulqulluu. Shin tokko guyyaa sadiitti shin tokko guyyaa lamatti hin daallachuu. Sana booddee Salamoon silayyuu Waaqayyo irraa ogummaa hubannaa fudhateera.
namni baay'een konkolaataa kadhata, namni baay'een immoo mana kadhata, namni baay'een immoo qarshii kadhata, namni baay'een waltajjii barbaada. Namni ogummaaf hubannaa Waaqayyoon kadhatu akkamittan saba kana gaggeessa, akkamittan biyya gaggeessa, akkamittan waldaa gaggeessa, akkamittan jedhee namni Waaqayyoon gaafatu hin jiru. Firoota koo dhagaa, Waaqayyo ganama kana hin farada. Ganamni kun ganama firdiiti. Hin dhufa guyyaan waan barbaadde hojjedhu hin dhufa guyyaan. Amaa kan gootus ofirratti, gaarii kan gootus ofirratti. Waan barbaadde hojjedhu saamis jiraadha, nyaadhus, atis, eejjis, soobis waan barbaadde raawwadhu. Qabeenya namaan nyaadhu gaaf tokko Waaqayyo guyyaatti nu tufsiisuun dhufa. Hin farada Kiristoos. Yaa nama gola namaatti bo'aa jirtu, yaa nama mana namaatti bo'aa jirtu, yaa nama waldaa keessa teessee bo'aa jirtu, yaa nama waajjira keessa teessee bo'aa jirtu, Waaqayyo hin farada. Yasa maqaa namaa balleessitu Waaqayyo hin farada. Yasa nama maqaa namaan daldaaltu Waaqayyo hin farada. Yasa maqaa wangeelaatiin daldaaltu Waaqayyo hin farada. Yesuus Kiristoos geeta. Kana booddee ishiin tokko irra ciiftee ajjeefteedha. Ishiin tokko immoo nagaa ishii bulfatte. Garuu otoo ciiftuu isa jiraa fudhachiifte ishiinis lachuu dogoggora qabu. Ishiin suni irra ciiftee ajjeefte. Ishiin kun immoo otoo ciiftuu isa jiraa fudhachiifte. Lachuu dogoggoraniiru. Fira koo du'aa jala keessa geessite namni siinilu firri siinilu Waaqayyo dide malee fayyaatti si awwaaluu barbaada namni. Fayyaatti sirra deemuu barbaada namni. Fayyaatti si dhoksuu barbaada namni. Laali du'aa fiddee jala keessiif jiraa jalaa fudhatte ishinis immoo rafti. Waaqayyo mul'ata kee du'een jiraachisa ammaa booda hin amanta yoo ta'e. Haleluuyaa. Sii farada Waaqayyo. Sana booddee fuudha Salomoon fiden maannaan du'aan jala keessee kan koo jiraa fudhatteette ishiin haadha jiraa. Ishiin du'aa garuu jiraa baatte du'aan kan koo miteetti kan namaa fudhatte. Ameen jettaa laata. Warra du'aa si baachisuu barbaadu Waaqayyo barana du'aa baachisee siin jiraa si baachisa. Kana booddee lachuu hin dhufan nama Waaqayyoo kana nama furmaataa kan fuula fiden maannaan narraa fudhatte dhala koo jiraa narraa fudhattee du'aa na jala keesseetteetti himata. Lachuu hin himata lachuu. Ammayyuu jajabaattee kan kootinni jiraayetti shin ajjeefte sun. Namni Waaqayyoo hubataadha. Namni Waaqayyoo adda baafatee deema. Namni Waaqayyoo ilaallachaa deema. Namni Waaqayyoo adda baafachaa deema fira koo. Cal jedheen deemu, cal jedheen ba'u, cal jedheen tajaajilu, cal jedheen hojjetu. Dhugaa isa fannifame sanaati Waaqayyo hin farada. Isa harkatti dhugaan hin deemu. Gareedhaan si caaluu danda'u. Namni dhugaa gareen qabu Waaqayyotu garee isaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 yoo ilaaltan dubbichi dhugaadha. Dhugichaan isaan qulqulleesseedha. Hin qulqullaa waldaan kiristaanaa, hin qulqullaa biyyi keenya, hin qulqullaa waajjirri keenya, hin qulqullaa safarri keenya, hin qulqullaa sammuun keenya, hin qulqullaa lapheen keenya, hin qulqullaa garaan keenya. Inni nu qulqulleessu, inni biyya qulqulleessu, inni addunyaa qulqulleessu Yesuus dhufaa jira. Deebisi dafqa namaa, deebisi dhugaa namaa, deebisi barcuma namaa. Ameen, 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 ameen. Wangeelli kan garaa miti. Wangeelli kan biddeen ittiin nyaannu miti. Wangeelli kan ittiin konkolaataa ittiin nagannee bitannu miti. Wangeelli jireenya. Wangeelli dhugaadha. Wangeelli jaamaabana. Wangeelli hidhaa hiika. Wangeelli abidda dhaamsa. Isxifaanos faatu itti reebame. Phaawulos faatu itti qaxaqaxame. Yohaannis faatu itti reebame. Zayitii danfaa keessa bu'an. Hin qaxaqaxaman. Itti fannifaman. Akka tasaa miti wangeelli kan nu bira ga'e. Hin farada Waaqayyo. Deebii gara Waaqayyootti. Kottuun deebi'aa gara Waaqayyootti. Kottu karaa walitti agarsiifna. Namatti hin faradiin sitti faradama jedhamee caafamee jira. Namatti hin murteessin sitti murteeffamaa jedhamee jira. Firoota koo safaraan namni maqaa wal balleessaadha. Waldaadhaan namni maqaa wal balleessaadha. Hiriyaatu maqaa wal balleessaadha. Wajjin nyaachaa wajjin dhugaa mistira isaa baraa mistira isaa baasee addabaabaatti wal saaxilaara namni.
inni fannifame sun, inni dhiige sun, inni fannoo irratti dhiiga isaa dhangalaase sun, inni fannifame sun Yesuus Kiristoos hin dhufa. Faraduudhaaf hin dhufu, murteessuudhaaf hin dhufu. Hin murteessuudhaan kan kooteet kan keeti billaanaa fidaa qixxeetti sinii tarsaasaa tarsaasuudhaa miti Salamoon. Ogummaa fayyadame. Ara Yesuus ጌታ ነው። ማፕሮሶኮቶሮቫና ጃና ካትሬሌቫኒያ Hinne masprala rabadiana bosa prosokofana madia. Hini mikrela vatana diana masoko prosokovona. Hinfarada waaqayyo. Yesa gumada yesa doksite. Yesa dugada yesa doksite. Yesa dugana mawaltu. Yesa gumana mawaltu. Yesa bullatana mawaltu. Yesa obbolesa ke waltu. Yesa obboletti ke waltu. Yesa obbolesa ke saaxiltu. Yesa obbolesa ke qullaadha abdu. Yesuus Kiristoos qullaanuu dhaabate malee qullaanuu dhaabeen beeku. Hinfarada waaqayyo. Biyya koof hinfarada waaqayyo. Oromiyaaf hinfarada waaqayyo. Itoophiyaaf hinfarada waaqayyo. Obboloota koo dhugaa baattanii reebamaa kan jirtan, dhugaa baattanii dhokachaa kan jirtan, dhugaa baattanii dhamtanii kan jirtan, mul'anni keessan hidhamee kan jiru, tajaajilli keessan hidhamee kan jiru, abjuun keessan hidhamee kan jiru, gaa'illi keessan hidhamee kan jiru, waldaan keessan hidhamee kan jiru, inni dhugaa baasu Yesuus dhufeera. Hin gurguratii wangeela biddeenitti, hin gurguratii wangeela birriitti, hin gurguratii wangeela garaa keetti, hin gurguratii wangeela ejjatti. Yesus hindufa. Imatal Yesus. Jesus is coming soon. Yesus hindufa. Qalbi gize Yesus imatal. Qophai. Sitti faradu dhufa ammoo si faradu dhufa. Na sodaachisaa jiran. Hundumtu waladheessaara. Hundumtu maqaa wal balleessaara. Gaarii yoo goota safirratti, amaa yoo goota safirratti. Fidaa isiniin tarsaa ta'e. Ishiin haadha mucaa garaashii raafame. Garaashii tollate. Bakka mucaa koon tarsaasinii kenniif jedhe. Kana booda Salamoon akka jedhe. Haati mucaa ishiin tarsaasin jette sun haadha mucaati. Ishiin tarsaas jette immoo haadha mucaa miti. Ati du'aa kee fudhadhuu galee namni Waaqayyoo Salamoon. Hello. Ameen jettaa laata. Warra du'aa baatanii si ajjeesu dhufan. Mul'ata du'aa baatanii, abjuu du'aa baatanii, jireenya du'aa baatanii. Sammuu du'aa baatanii yaada du'aa baatanii kan sitti dhufan gooftaan akkasiin jedha. Isaan du'aa isaanii baachisee manatti gashaa si jiraa kee faana immoo si galateeffachise Yesuus. Amiin amiin amiin. In faradeef Waaqayyo. Karaa nama isaa Salamoon in faradeef. Mucaashii jiraashii fudhattee galte. Amiin amiin amiin. Namatti hin tolu. Jiraashii fudhachaa kolfaa faarfachaa gammadaa galte. Ishiin sun immoo du'aashii baattee boo'aa ani bade kaa ani gumee kaa ani salphadhe kaa jechaa galte. Waaqayyo diinota kee salphisee manatti gashaa. Obsi ati dhaabadhu ati. Ni faradu Waaqayyo hin dhufa. Ishiin kun faarfachaa galateeffachaa keenya lolaa Waaqa jechuu hidhaan keenya hiikamee Waaqayyo nu yaadatee dachaa jiraashii fudhattee galte. Waaqayyo hin farade. Haras Waaqayyo sii farade. Ati garuu dhaabadhu. Waaqayyo sii falma. Ati dhaabadhu. Isa amas irratti godhurratti amaan godhin. Isa amas irratti yaadurratti amaan yaadin. Amiin amiin. Yesuus geetaana. Waaqayyo sii faradaare sii farada malee ammaa kaasee sii farada Waaqayyo. Yasa amaa gootuu garuu sitti faradam. Yasa attuu sitti faradam. Yasa ejjituu sitti faradam. Yasa maqaa namaa balleessituu sitti faradam. Yasa garaa keef jiraattu. Yasa garaa keef tajaajiltu. Yasa garaa keef faarfattu. Yasa garaa keef deemtu. Yasa garaa keef biddee wangeela biddeenitti deefatte Yesuusitti faraduuf hin dhufaam. Galaatiyaa 6:7 hin gowwoomina namni waan facaase galfataa'e. Facaasi waan barbaadde iddoo barbaadde facaasi. YouTube irra facaasi. FB irra facaasi. Miidiyaa irra facaasi. Waldaa kee keessa facaasi. Waajjira keessa facaasi. Biiroo kee keessa facaasi. Dhugaa isa fannifame hundumti keenya inaafna boru. Kanaafiyyuu Kiristoos sii farada. Hin faradas itti faradas. Ishii tokkotti farade ishii tokkoof hin farade. Kun hin hafu. Nutti farada moo nuu farada laa Waaqayyo. Adda baafannee adeemu. Karaa keenyaa qajeelfannu. Deemsa keenyaa qajeelfannu. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu.
baay'ee kanas hin jaalladhu. Adaraa Waaqayyoo kana sheerinaa godhaa. Sheerinaa godhaa. Waaqayyoo bara keessa naa eebbisu. Maakraaba hadoonaa maasheelee belebedaa. Waaqayyoo hin farada, biyya koof hin farada. Saba koof hin farada. Maatii keef hin farada. Ameen. Sii lola sii dubba isumatti gadate. Isumatti dhiiti. Gaarii gochuu bara. Waan hundumaa Kiristoositti dhiisaa. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos geetaan. In faradeef Waaqayyo in falmeef. Gaafa Naabotee ajjeechise sobaan irratti dhugaa baasise. Eliyaas namni Waaqayyo akka jedhe akkuma dhiiga Naabotee dhangalaaftetti dhiigni kee dhangalaa. Dhiiga keessa rootatu dhugaa jedhe. Akkuma Waaqayyo jedhe ta'e dubbiin. Akka namni jedhu hin ta'u. Akka safarii jedhu hin ta'u. Yoomiyyuu hin ta'u. Sirrattis hin ta'u. Narrattis hin ta'u. Akka namni jedhu hin ta'u. Akka Waaqayyo jedhetta. Akka Waaqayyo dubbatetta. Wanta Waaqayyo jedhetu ta'a firoota. Waaqayyo ganama kana sii farada. Sii falma. Dhugaa kee badeef. Gumaa kee badeef. Qabeenya kee badeef. Jireenya kee badeef. Mul'ata kee badeef. Ammaa kaasee Kiristoos sii farada. Hallelujah. Hallelujah. La baba shele le bele bedia na masokro lo barabadia. Ora baba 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 sola rabadia na mama mama shele le bele bedia na mato. Nama meka kabda Waaqayyo meka kana dilaka watu. Waniga ke nama meka enyu dojeta natamantu nama meka kabda Waaqayyo meka kana dilakawatu waniga ke nama meka enyu dojeta natamantu cubutu bayen hukise milinu jalatti kallatera inafa gulgulumanse eda cubutu gannudora. Hallelujah. Makraba bashela boraba diana makraba hadiana masula boraba dia. Manasa kulkulle sufi Yesus indufa. Guma dokate, duga dokate basuda fi Yesus indufa. Yasa raba kana man daldaltu. Yasa makana ma ballesitu. Yasa dafqana ma nyaattu. Yasa qarshina ma nyaattu. Yasa dugana ma awwaltu. Yasa gumana ma awwaltu. Yasa fedha kee raawwattu. Kiristoos Yesuus hin dhufa. Yesuus hin dhufa. Yesuus hin dhufa. Faraduudhaaf hin dhufa. Murteessuudhaaf hin dhufa. Abbaan manaa hin dhufa. Abbaan biyyaa hin dhufa. Abbaan biyyaa si miti. Abbaan dhugaa si miti. Yesuus Kiristoos dhugaa baasuudhaaf hin dhufa firoota koo. Makraba hadiana masya namoonni baay'ee wangeela biddeenitti gurgurataniiru qarshiitti gurgurataniiru garaa isaaniitti gurgurataniiru. Haleluuyaa. Biyya lafaatti gurgurataniiru. Firoota koo wangeelli dhiigaan dhufe wangeela biddaan dhufe kaan itti reebame kaan harkatti irraa cite kaan miillatti irraa cite. Yesuus hin farada. Yesuus hin farada. Waaqayyo sii farada. Yaa nama cabantaane cabde jechi namaa kan si cabse haalli kan si cabse Yesuus Kiristoos hin farada. Yaa baba bashele lebele bedia namasi. Hallelujah. Hallelujah. La seka paradiana masula borabadia. Endufa galgalli kee chala galgalli kee bareda galgalli kee tola hidami kanatti hidami sanama nama godhu sanama kabaju saddona malatu Yesus iddoolaadhu wangeela kanaaf. Hallelujah. Hallelujah. Yesus guddaan. Amen amen amen. Hallelujah. Mama sola baradia. Waaqayyo hin farada. Waaqayyo gumaa kee sin baasa. Waaqayyo dhugaa kee sin baasa. Dhaabadhu. Waaqayyo farada. Warra du'aa baachise gashee Waaqayyo.
warra dhugaa baasee dhugaa isaanii harkatti qabachiisas jira Waaqayyo. Kanaaf gooftaa Yesuus baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa ulfaadhaa barri keessan jireenyi keessan haa eebbifamu. Karaan haaraan siniif haa banamu. Balballi haaraan siniif haa banamu. Ameen ameen. Haala hin gowwoomfamiina namni baay'een sin hin gowwoomsin. Yesuusin ilaalaa deema. Jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisu. Hallelujah. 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 ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ! ኢየሱስ ጌታ ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። ማማ ሶኮፋራ ዲያና ማንዶ ሊራ ባባ ሼሌሌ ቤሌቤዲያ ዩታ ካሩ ዳና ሼላ ቦራ ባያ አሜን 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 ሃሌሉያ! Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa sheer godhaa. Gooftaan sin haa eebbisu. Ulfaadhaa.